Wanta takka erga itti seenanii inuma obsanii. Osoo anis wanna ol bahee waan badaa dubbadhee bar na qeequun keessan hin oolu. Osoo anis ol bahee waan hin taane dubbadhee bar naafii takkasii takka akkas taate. Aamiin aamiin abdii abdii. Innaa naafii takkasii ta kabajaa hin beekne ana dhiistanii saba namaa arrabsitanii gosa namaa arrabsitan. Cal'isuun immoo waan hundarraayyuu filatamaadha. Cal'isuun filatamtuudha sanuu dhalaa taatee ol baate. Kana nama argiti rakkoo ta'e hunda yogguu haasofteen jibbisiista. Nama biratti illee jibbamta, Rabbi biratti illee ni jibbamta. Kanaafuu wanna hunda nyaachuun haasawurra wanna hunda nyaachuu wayyaa jette Oromoon. Naan akkanuma asirra haasa'ee taphachuudha malee waan biraatiin miti qeerroo galatoomii. So Doktor Biiftuu jirta bareedduu Rabbi haa kennu kiyya aamiin. Ta'us haa ta'u ani mee tasan rabbumarra dhiisaa waan hundi argite ilma namaatirra ta namatti himatanirra ta rabbitti himatantu irra bareedduudha. Na akkasii waan hin tattaane hin dudubbatinaa. Dhugaa wal gadi dhiiftanii moo? Ee dhugaadha dubbiin dhugaadha kasanii dhugaa waan soba qabu hin jiru jechuun namni kun naguma walii dhufee nagumaan adda deema garuu ani haasaa san hin fedhu haasaa sanis hin fedhu isin dhugaas ta'e sobas ta'e akkuma dhugaati fudhadha waan maraa homaa hin dubbatin jennee aqallo kaatuun dhufuu yoo barbaadde siif yoo si fida'anii. An qaaxarii miti bakka fedhe deemu in deemuu ni danda'a. Shariikaadhaan. Afaan bichaan hin haasa'inaa ka namni gochaan garsiisa. Gochaan garsiisa namni afaan bichaan naafi akkasii goona akkasii taana akkasii taana. Ilma namaa haguma inni lubbuun jiru qarqaaran kalaas wanti biraan jirtu. Haguma inni lubbuun jiru qarqaaran. Gaafa inni rakkatee uummata afoo dhaabbatee na qarqaaraa maal ta'e jedhu san argitee qarqaartus dhiistus homaa miti. Gaafuma inni osoo rakkoo san hin argin ilma namaa qarqaara. Paaspoortii ni qabdaaree. Paaspoortii ammaaf harkaan qabu ji'a tokko booda fudha wallaahi wallaahi siif hojjedha Dubaayii. Sumeyyaayyee bar keessaan na dubbisisiin jedhee jira. Abshir inshaallah keessaan na dubbisi. Waan jira wajjuma haasofna mee khayriidha wanti marti bar. Keessaan na dubbisi tolee. Follow iyyuu walitti hin qabnu maal follow deebisaa si dubbise. Akkasuma koo akkasuma koo fayyadtu kun keessaan na dubbise. Sumeyyaatis keessaan na dubbise. Ani yaada hin qabu wallaahi rabbii kiyyaa galata galchee argite wanti tunillee jalqaba anumarraa dhufte wanti isin beekuu qabdan anumarraa dhufte. Dirqama wanti tun anarraa dhufte jedhee an ol bahee dubbachuu hin qabu. Kanaafuu isin bar wannuma namni tokko haasa'e anam ol bahee waan hunda yoo haasa'e akkana akkana jedhe kiyya san bichaan fudhatina kan nama saniillee fudhadhaa. So wanti dhufte lakkoofsa kiyya siif ergee jira himuu hin qabu WhatsApp hin qabaa na dubbisi. Abshir Sumayyaayyee mee Dubaay si yaamaa koottu lubbuu. Mee warri Dubaay si waamna jettan as jala ijoollee hedduutu Dubaay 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 naan jechuu jirtanii warri si waamna jettan Dubaay yoo jiraattan isinummaan as keessatti wal dubbisaa waliif gala waan barbaachisu godha. San booda naafi akkana akkanaa naan jedha. Yoo namatti ka ulfaatu taatellee. Seenaa shaashee si yaama wallaahi. Dubaay jirtaa? Siif Sumeyyaan wal dubbisaa haya. Siif Sumeyyaan wal dubbisaa rakkoo hin qabu. Siif Sumeyyaan wal dubbisaa. Sumayyaa hin ulfaatu. Hin ulfaatu barnaafi. Haya, rakkoon qabu eegan ulfaanne rakkoo miti. Galatooma, yaada bareedaa naaf kennitanii galatoomaa, isin jaaladhaani. Sumayyaalleen si malee moo eenyu shaasheellee keessaa na dubbisaa. Naafiyyee bareedduu intalaa, wallaa isin jaalannaa. Ni beeka akka isin na jaalattan bar. Aqaallo. Anis isin jaaladha. Akka isin na jaalattan ni beeka, anillee isin jaaladha. Gastii galchi, okay, ayyee. Sumayyaa ergadhu hin jiru. Okay, si harkisee jira kooseen. Warri bakka biyya adda addaa na waamu jirtan galatoomaa, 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 thank you. Naa yaaduun keessanii akka waan naaf gootanii nullee galchi yaada sii qaba. Yaada laal, wanti yaada isin asirratti kana siif qaba jettan takka hin jirtu. Kolfee taphachuu malee ani yaada namaarraa fudhachuu miti. Ni beeka ani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naafi. Akkami, nagaa qabdaa jirta? Alhamdulillah, jirra, galata Rabbii. Ampa lakkoofsa keessi ergee jira, keessan na dubbisiitii paaspoortii kan kee natti ergi, ishee iskaawuni naa godhi. Waan riskii kan keetiin dhabdu dhuftee mokkoratta riskii kan keeti. Abshir, waa takka rakkoon qabu, sun wajjin haasofnaa wanna jiru keessaa. Nafi, Wayyee. Akkam, nagaan? Okay. Jirta? Jirra, alhamdulillah, akkam isin? Alhamdulillah, galata. Maal sila yaada biraa maa asirra kolfii toon taphattu waan jiru akka suusii nama jette kana keessumaan si harkisanii malee miidiyaa kanarra beeyta, namni waan ofitti dhiyaasaa waan ta'eef asirra waan baay'ee haasa'uun kayriin qabu. Nama kamiinuu akka isin amma isin jette kana keessaa yoo si barreessitee raatte keessaa wajjin haasa'i, kalas. Ayyee. Anuu akkasuma jechuu jira warra. Waliigallee ni jirra isillee. Namni beeyta yaada qabaa, maal qabaa, kana qabaa, gaafii qabaa oofee beeyta baaba biraa nama ilaa banee booda haasa biraa banan barbaachisu beekta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kee jiru naafii jettanii dhaga'amu? Sagaleen kiyya hin jiru? Hin jira, kennan dhaga'amu. Kanaan galatooma hunda keessan, warri akka ban galatoomaa keessaa na dubbisaan asirra haasa'uun hin fedhu. Follow naa deebisi. Eenyu ati? Follow naa deebisi mee. Daruudhaa. Haya, isin deebisa isin Follow deebisi sin jaa. Ani daruurii wayii. Follow naa deebisi kiyya seera. Suudi Arabiyaa Raashid. Abshir akka. Nafi, Gasa. Isiniif deebisa warra as keessa jirtan. Sagaleen keessan rakkataa jira. Eenyuun beeku? Sagalee sakii ol ba'ee galatoo. Sagaleen hin jiru jedha warri as jala jiru. Laa, naafii sagaleen kee hin jira. Hin jira, sagaleen kee hin jira. Hin dhaga'ama naafi. Kanaafuu Dubaay akka dhuftu yoo si barbaadanii si yaadna taate si qarqaarra taate namni kamiyyuu waan qabuun viizaa Ameerikaa si bitee Ameerikaa si adeemsisu biyya guddoo san si yaadna malee gaddeebinee Dubaay miti. Diyaaspooraa galtee diyaaspooraa sin deebisnu sin jenna. Diyaaspoora galtee diyaaspoora sin deebisnu kanaafuu biyya guddoo siif wayyaa. Tunis yaada bareedduudha. Afaaniin osoo hin taane gochaan garsiisaa warri koomantii kunillee. Naafi sagaleen kee. Sagaleen kan kee hin jiru. Jechaan yookiin gochaan garsiisaa jecha dhiisaa jedhaanii jira bara. Hin jiru sagaleen kiyya. Sagaleen hin jira dubbadhu. Dhugaa kee ka gochaan argisiisan saba wayyaa afaanii faayidaan qabu afaan. Barra anna ajaa'iba as keessattuu biyya san dhiisi yoo zim jedhee hojii akkana akkanaa kana jedhee namatti dubbadhu ለራስሽ ነው አዎ jedhaan አይመጥንሽም እንደዚህ አይነት ስራ namni kun na foggora ofiin jedha amma yoo isin akkana jettan kan na foggoru jirtan natti fakkaata garaagarummaa biyya arabaatiin hin qabu ani. Wallahi alhamdulillah jedhi ishii fayyaa keetitti booni waan biroo hallii balli imaana kee qabaadhu imaana kee rabbiin imaana dhugaa siif haa kennu. Amiin amiin. Addunyaan ni dhuftillee ni tartillee caaltuun imaana. Akkana wallaahi. Usiitaa Itoophiyaa. Ilmi namaas tan lubbuun haga jiru usee taa'uu hin danda'u. Namni dalagaa barate immoo usee taa'uu hin danda'u. San akkasiis hin jedhina ishee. Kanas biyyuma keessatti suuqii si haa bananii suuqii guddaa wayi. Awwa namuu yaada garaagaraa fida. Haaya abbaatis sitti immoo haala bareedduu. Wallaahi naafi hojii mana madaami. Kanaaf asittuu ta'anii arabaa dadhabnee ammallee Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta naafi bareeddutu. Akkam jirta warra asirraa hundi keessan warri jalaallee Alhamdulillah. maalirra jirtan sagantaa maalirra jirtan Sagantaa naafi waan irratti hirmaannu moo naafi biyya arabaa siin hin maruu biyya biraa deemii. Yaa of course anillee kanarratti ni deeggaraa inumaatu iyyuu komentii jala Dubaayin hin dhufin waan jedhamu wayiitu jira. Wallahi Dubaay akka duraaniiti mi duraan namoonni hedduu hin hawwa beektaa nooma warra keessa jiru waan isii beeka. Kanaafuu inshaallah yoo mara hammaatteetiin hin kadhata taate biyya faranjiillee dadhabdachuma keessatti waan siin malu tokko akka hojii uummattu yoo godhan malee biyya arabaa keessaa'uu Dubaayin akka siin hawwine wallahi laaziman akka kootitti siin hawwu. Biyyuma keessan keessatti dalagaa wayii uummattee jiraatte malee Dubaay ta duraaniitii mi amma namoonni hedduu Dubaayii duraanii si'a Dubaay ta duraaniitii miti. Ka warri keessa turuu kara keessaa deemu dhabe wallahi laazima nama akka kootitti baay'ee jibbee jira. Kanaaf inshaallah waan akkanaa yaadin bareeddu ta'enna gara biraa hin jiraa miti bakka biyyuma faranjii keessaa waruma ta'e rabbiin inshaallah nullee si wajjin jirra. Abshir sin jedha qashtii teenna si jirra hamma danda'ame yaadaanis si wajjin jirra. Yoo qabeenyaanis akkasii si wajjin dhaabbachuu dadhabne yaadaanis si wajjin jirra inshaallah waan qabnuun illee. Sin jedha Dubaayin ammoo inuma hin yaadin. Rakkoon qabama inshaallah. Saniyyaani bara. Anillee karaa xiyyeetti kana deeggara malee Dubaayin keessuma jira akka Dubaayin namni Koomantii deemu dudubbisuu barbaadu. jira malee Barbaadu. ammayyaa san hin jenne gaafadhu. Yaa wallahi inshaallah ani ammoo si barbaada hedduu si barbaada mee keessaan na dubbisi bareedduuti. Yaayyee fooloo deebisa. Follow qarayyuu sii godhee jira. Akkas jirtu tiyya, jabaadhu. Hedduu si jaalannaa, hedduu si kabajna, hedduu hanga ati hin bayne olitti bakka guddaa sii qabna. Abshir siin jedha. Galatooma. Akkasi jajjabaadhu, haganuma si dubbisu Aywa, hundaa waan jira. Baay'ee ishi galatooma, hundi keessanuu naaf jiraadha, nagaa taashee. Hayyee, bareedu teenya, qaalii wayii. Akkam godhu jirta? Jirta. Lubbuu lubbuu numa jettanii, lubbuu lubbuu. Naaf biyya yuutuubii maxxanee. Yuutuubii haarawaa banaa haa, yuutuubiin duraa hin ta'u, haarawaa banaa, inshallah yuutuubii illee ni dalaga. Sagura yoom deemtaa? Hin beekne, inshallah guyyaa deemu. Ara taaptaabiin hin jiru, dibbi qirci guddaa san tokko ol darbaame. Zeddi Arsii qashtii jirta, eessa battise argee hin beeku.